Jirra jirtuu hordoftoota chaanaalii koo har'a akka kanaan dura meeshaa beeksisuu fi miti chaanaalii koo kanarratti kan argame har'a dhimma guddaan tokko isinii qabadhee dhufe kan argamnu hospitaala Alert keessatti. Hospitaala Alert maaltu isin fide yoo jettan obboleessi keenya Miftaa Abdaa akkuma argitan ji'a tokkoof IC roomii keessa tureera. Amma garuu guyyaan beellamaa isaa gahee sarjarii godhamuu fi obboleessi keenya kun kaansarii arrabaa yookaan kaansarii kokkeetiin qabameeru amma yaalii guddaa isa barbaachisa. Yaalii kanaaf immoo hospitaalichi qarshii hamma miliyoona tokko akka qopheeffatan maatii isaaniitti himanii jiranii. Obboleessa keenya kana qarqaaruudhaaf beekuun dirqamaa miti. Namni nama ta'e kamiyyuu kan viidiyoo kana argite kan suuraa kana asirratti argitu kamiyyuu nu bira dhaabbachuu qabdanii. Namni kana gochuu hin dandeenye immoo viidiyoo kana share like gochuudhaan vaayiraalii bahee nama nu gargaaruu danda'u bira akka nu gahu nu godha. Baay'een isin galateeffanna. Namoonni obboleessa keenya kana qarqaaruu barbaadan akkaawuntii isaa abbaa isaatiin kan baname asirratti isinii beeksisna. Baay'ee isin galateeffanna. Kanaan alatti immoo guyyaan sarjarii isaa guyyaa 5 booda gaafa guyyaa 28 har'a viidiyoo kana yeroo waraabu gaafa guyyaa 23ti. Har'a galgala gaafa guyyaa 23 galgala laayiviis ni seenna. Obboleessa keenya kana haa baraaruu bira haa dhaabbannu ergaa kooti. Ergaa ani isinii dabarsu kanaan alattis obboleewwan keenya hedduun dhalata biyya isaa kan ta'an hedduun nu bira jiranii. Obboleessi keenya Khalid Awwalis nu biratti argama. Khalid Awwalis. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani waan guddaa dubbachuullee hin barbaadu. Waan jiru hundaa yaada jiru hundaa obboleessi keenya Ahmad Hussein ibsee jira. Wanni guddaan asitti argamneef obboleessi keenya kana nu baraara nu gargaara rabbii gaditti ilmi namaa yaa gargaarsa wal bira dhaabatu qaba. Jazaa keessa rabbiin isin haa deebi'u. Waan dandeettaniin abbaan danda'e waan danda'een takkarraa kaasee haga danda'een akka nu bira dhaabatu isin gaafannaa. Abbaan humna hin qabne namni hin dandeenye ammootu share copy link repost gochuudhaan dhaamsi kun akka bakka hunda gahu itti aansinee abbaa isaa Gaashaa Abdaas dubbisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan guddoo waan dubbadun qabu ilma kiyya akkuma ijoolleen tun jettetti na baraara na gargaara isiniin jedha dhaamsa kooti hadaraa na gargaara. Akkaawuntiin kiyya 1000 45 25 5 3.